Du'aa'ii ati yeroo dheeraa kadhachaa jirtu, tan amma kadhachaa jirtu, ta duraanii, tan ammaa, ta dhuftullee Rabbi si haa qeebalu, sirraa Rabbi walaa fuudhu. Bismillah wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina wa nabiyyina Muhammadi wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Obboleen kiyya qaqqaali, Rabbiin kadhannaa teessan, du'aa'ii teessan Rabbi isiniif haa qeebalu. Rabbiin du'aa'ii teenya walumaanuu Rabbi nuuf haa qeebalu. Nama du'aa'iin isaanii irraa qeebalamte Rabbi nu haa godhu. Warra gartee Rabbiin du'aa'is qeebalee fi kaayyoo isaaniitis galmaan ga'eef Rabbi nu haa godhu. Rabbiin addunyaa tanarrattis Rabbi nu haa gammachiisu. Akhiratti illee warra gammadu Rabbi nu haa godhu. Addunyaa tana keessatti warra nafsee jala deemu Rabbi nu hin godhin. Warra ajaja shayxaanaa dhaga'u Rabbi nu hin godhin. Warra gartee karaa jallaa jala deemu Rabbi nu hin godhin. Warra nu jallisu hunda Rabbi nurraa haa qabu. Haamtuu nu yaadu Rabbi nurraa haa qabu. Warra gartee khayrii nuuf hin feene Rabbi nurraa haa qabu. Warra sharrii share godhu, ka khayrii share hin goones Rabbi isaan haa qajeelchu. Dubartii gad lakkifamte tanaas Rabbi isii haa qajeelchu. Shamarran keenya kan amma gad lakkifame, ijoolluma Islaamaa ta qaama isii akkuma feetetti gad lakkisaa deemu tanaas Rabbi isii haa qajeelchu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa haqaa Rabbi isaan haa agarsiisu. Karaa haqaarra Rabbi isaan haa kaa'u. Rabbi isaan haa qajeelchu. Dhiira teenyas Rabbi haa qajeelchu. Dubartiis Rabbi haa qajeelchu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hawaasa keenya hunda Rabbi haa qajeelchu. Qabeenya gartee qabeenya barakaa qabus Rabbi isaaniif haa kennu. Fayyaa guutuullee Rabbi isiniif haa kennu. Umrii barakaa qabdullee Rabbi isiniif haa kennu, guutuma keessanuu jechuu. Hawaasuma hundaahu Rabbiin qajeelchee toohidaas biyya teenya keessa kalalisu Rabbi haa godhu. Warra diin keessa diin kan Islaamaa kana waatti lallaaquu barbaadus Rabbi nurraa haa qabu. Warra kanaattis Rabbi nurraa haa qabu. Warra gartee karaa Yahudaa fi maarree jaalachiisee asii asiin deemu kanas Rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu isaanii Rabbi nurraa haa qabu. Hamtuullee Rabbi nurraa haa qabu. Ta isaanis Rabbi nurraa haa qabu. Ta sheexaanallee Rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu hiriyaatis Rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu waa hundaatu Rabbi nurraa haa qabu. Du'a tasaallee Rabbi nurraa haa qabu. Nama khayrii nuu hin qabnellee Rabbi nurraa haa qabu. Bultiillee nama khayrii si hin qabne wajji Rabbi si hin jaarsisin. Nama bu'aa si hin qabne, ka khayrii si hin qabne, ka yoo si dhufe urjii zuuriidha. Yeroo urjii zuurii namni arku bar yeroo san si garsiisu, khayrii basi dhoorku Rabbi sitti hin fidin. Dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee, nama bultii ta'e keessa khayrii si hin qabnes Rabbi sitti hin fidin. Nama jireenya kee keessatti hoggaa si dhufe si yaachisu, ka si boochisu, ka khayrii si hin qabne Rabbi sitti hin fidin. Rabbi sinirraa haa qabu. Namuma khayrii si hin qabne Rabbi sirraa haa qabu. Jireenya hunda keessatti, jireenya kana keessattis, haboodaa keessattis. Nama siif hin gammannes Rabbi sirraa haa qabu. Nama harkata kee hin feene, ka barnoota kee hin feene, ka beekamtii kee hin feene, ka guddina kee hin feene Rabbi sirraa haa qabu. Nama kanaa jira bara. Akka ati beekamtu hin fedhu. Akka ati gartee waa harkattu hin fedhu. Akka gartee Rabbiin gatii si godhus hin fedhu. Innummaan beekamu fedha. Nama kanaatis Rabbi sinirraa haa qabu. Jireenya qaalawe kanallee Rabbi nuuf haa rakasheessu. Jireenya biyya keessatti qaalawe kanallee Rabbi nuuf haa rakasheessu. Biyya teenyallee ta quufaa Rabbi haa godhu. Samiin ta rooba buuftu. Dachiin ta midhaan magarsitu. Rabbi nuuf haa godhu. Hawaasa keenyallee Rabbi badiirraa isaan haa fageessu. Badii adda addaarraa, shirkiirraa, bidaa'arraa, zinaarraa, farshoorraa, dhala nyaachuurraa, hamtuu walii yaaduurraa, wal gabroonfachuurraa, wal xiqqeessuurraa, wal tuffachuurraa hawaasa keenya Rabbi haa fageessu. Wal jaalala Rabbi nuuf haa kennu. Hawaasa wal jaalatu, ka wal dhaga'u, ka guddina walii fedhu Rabbi nu haa godhu. Hawaasa dogongoruma walii laallateetuma walirra duulu Rabbi nu godhin. Hawaasa gartee khayrii waliin jaalatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nurraa haa qabu warra akkasii, warra khayrii nu hin qabne, warra hoggaa si bira haala nagee qabda, fayyaadha siin jeessi faarsu, hoggaa si duwwaa foon kee nyaatu Rabbi nurraa haa qabu. Warra kanaa heddummaa deemma. Hoggaa ati hojii bilbiltee hojii haasoytu, haasoo bareeda si hojii haasoon. Ati irraa cufannaan si nyaachuu, foon kee nyaachuu eegalan, si hamachuu, kanamoo tanamoo Rabbi nurraa haa qabu warra kanaatiis. Ilmaan keenyallee Rabbi nu haa qajeelchu. Eegartee ilmaanis Rabbi nuuf haa qajeelchu. Fira keenya hunda Rabbi nuuf haa qajeelchu. Hawaasa keenya hunda Rabbi haa isaan nuuf haa qajeelchu. Ka ilmoo hin qabnes ilmaan diin Rabbi haa kennuuf. Ka ilmaan qabu Rabbi ilmaan isaa haa qajeelchuu fi Rabbiin ka gartee bultii hin qabne bultii bareedduu gaarii Rabbi haa kennuuf. Warra bultii qabu bultii isaanii bultii gaarii Rabbi isiniif haa godhu. Miqqanyaa, nyamnyamii, warra gartee waa haasida, falfala, siirii Rabbi nurraa haa qabu. Warra waan akkanaatiin deemu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin hamtuu akkuma jirtu Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii Rabbi walitti nu haa qabu. Balbala khayrii Rabbi nuuf haa banu. Balbala sharrii Rabbi nurraa haa cufu. Eega gahee je'ee amma booda Rabbi nu haa gammachiisu. Amma booda gammachuu harkadhaa je'ee Rabbi nu haa gammachiisu. Hanqa addunyaarra jiru guutuun nu haa gammachiisu. Hoggaanii fi jannatti duunellee nama qabrii keessa dura gammachuu eegalee achirraa illee jannatatti illee gammadu Rabbi nu haa godhuuti. Anaa fi atiis Rabbi walumaanuu nu haa gammachiisu. Qalbii gurraattii tanallee Rabbiin nu haa qulqulleessu. Haasidummaa fi waanyummaa fi histii fi hijaa fi shirkii fi wooma hundarraa hoo haana harkanii fi haana beekanii fi irraa beekumtii barbaadu irraas Rabbi nu qulqulleessee imaanatti nu haa guutu. Sammuun teenya fayyaa harkattee beekumsa Rabbitti nu haa guutu. Nama keenya kan du'e Rabbi jannata isaaniif haa kennu. Nama islaamaa hundaa hooyti. Tokkummaas Rabbi nu haa kennu. Wal jala deemu Rabbi nu haa kennu. Quraana Rabbiitiif sunnaa Nabi Muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam warra tokkummaa harkatu, warra san irratti tokko ta'ee wajji deemu, funyoo Rabbii qabatee warra wajji deemu Rabbi nu haa godhuuti. Aamiin aamiin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.